Sanirratti isaaf galata galche, isaaf araarame. Riwaayaa biraa keessatti adkhalahu Allahu aljannata, Rabbiin warra jannataa isa taasise. Khuffii takka moo bishaan khuffii takka sanichi dheebote obaasee saniin jannata. Nama yoo obaaste yoo dheebotaa, rakkataa yoo rakkoo baaste, yoo haajama yoo haayaa baaste, yoo kana darani jechuudha. Dubbiin jannanni bilchoodhaa bar, maaganni jannata asumaan yaa'u jira. Warra beekuu waraabbataa jee bargandii hoggaa jiru. Dubbiin akkasii bar, warra galteef Rabbi nu haa taasisu. Akkas nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hoggaa kana qaalu yaa rasuulallah, wa inna lanaa fil bahaa'imi ajran jetteen sahaabaan. Sanuti beeyladaa keessatti, bahaa'ima keessatti, waan afaan hin beeyne keessatti sawaaba ni qabnaahi jennaan, qaala fi kulli kabidin ratbatin ajrun, cufuma waan tiruun isiidhaa jiituudhaa cufa keessattuu yoon sadaqatte sawaabaa sii jiraa jee nabi salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Bakka kana xiqqo haa dhaabbannu. Haasawa nabiin keenya itti fayyadame salawaatullaahi wasalaamu alayhi, fi kulli kabidin ratbatin, cufa tiruu jiituu jee. Qaama keessaa maaliif tiruu maqaa dhawee? Tiruu tanaatiitu bishaan akkaan fayyadama. Saniifi nam qaama keessaa wanni akkaan bishaan haajamu isii tana, tanaafi tiruu maqaa dhahe salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Arraan tana saayinsiin qorannoodhaan tiruun akka bishaan haajamtu irra geesse. Gaafa san maayikirooskooppiin hin jirtu, walaakin wahuwa yatahaddathu bil waxyi laa yantiqu anil hawa, kamaa shahida rabbuhu jalla jalaalu rabbuhu an wamaa yantiqu anil hawa in huwa eesh illaa waxyu yuuhaa. Akkasitti himee kute alayhi salaatu wassalaam. Thaaminan, saddeettaffaa, min mahaasin islaam, gaarommina amantii islaamaatirraa qabxiin saddeettaffaadha, obboleeyyan iimaanaa, diinni keenya kuni diina annahu naha anil adiyyati biljaar, gaarommina, dansoommina, qooqommina, shaggoommina amantii teenyaatirraa akka ollaa keenya azaa hin goone amantiin teenya nu barsiifte. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ammaan tana kagartee nuti ollaan yaa hafiiz, yaa salaam, yaa rabbii kiyya eessumaan bakka kana namuma gartee duba azaa isa godhu ollaa isaatirraa mana isaa bareedaa gurguree ka deemu qub takka wal dhaabee namni. Nabiin والحديث في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قالوا: يا رسول الله، وما ذاك يا رسول الله؟ Eenyuma namnummaan ati wallaahi hin amanneettee hoggu sadi irra kakatte kun, yaa ergamaa rabbii jennaanu, qaala alayhi salaatu wassalaam: jaarun laa yu'minu jaaruhu bawaa'iqahu. Qaaluu: yaa rasuula allah, wamaa bawaa'iquhu? Qaala alayhi salaatu wassalaam: sharruhu. Eenyu namni ati kanatti irra kakattu kun jennaanu, jaarun ollaa jedhe, laa yu'minu jaaruhu bawaa'iquhu, ollaa ollaan hin amanne hamtuu isaa. Bawaa'iqa jechuun maal jechuu jennaanu, qaala sharruhu, hamtuu ollaan isaa irra gaggeessu. Ollaan kiyya kun nagaya, yoon an biyya hin jiraannellee manni kiyya waa takka hin ta'u, na duuba walaa ilmaan kiyya, jaartii tiyya hin hadiyyooytu je'ee ollaan ollaa hin amanne, ollaan akkasii sun hin amanne. Wa in salla wa in saama wa in hajja wa in haddith walaa haraja halumma jalla. Ollaa keenya tolatti ooluu qabna. Bakka kanatti seenaa caalimticha guddaa ollaa isaa ka yahudaadhaati wajjin ture, caalima keenya guddaa Abdallah ibn Mubaarak, seenaa isaa isiniif haa himu, rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Gaafa takka yahudichi ollaa Abdallah ibn Mubaarak kun mana isaatii gurgurachuu fedhee. Manni isaa ka gartee duba inni gurgurachuu fedhe san inni biraan sun qarshii 100,000 qofa baasaa gatiin ni biraa sanii. Mana san gizeenii fi namaa wajjin gatii wal ta'u, ollaan isaa ka yahudaadhaa kuni 150,000 jeen nama bitatu sanii. Hay, manni ni biraa karaa kanaa beekamaadha, maaliif qarshii 50,000 irratti idaata jennaanu, ka ollaa kiyya sheeka islaamaa Abdullah ibn Mubaarak gaarii kana gaarommina isaa. Haajaa tiyyaafin mana kana gurguruu deema, osoon bakka kana deemuu hin feene. Gatii 50,000 kun ka ollaa kiyya gaarii kanaati jeen. Yeroo kana Abdallah ibn Mubaarak haasawa kana dhagahe. Sheekotii bar dhoortoodha seete bar aalimticha maltaay miliyeenaraan siin jee bar sheekichi. 150,000 hoodhuu ollaa kiyya jeete Yahuudichaa kanneefi mana kan keetis dhiifadhu jiraadhuu je'e. Akkam jette? Awoo sheekotii teenya illee tujjaara kana Rabbi nu haa taasisu. Amiin jaame? Bakka haya ustaaza keenya Hakiima san saahiba kiyya maltaay miliyeenar namni onneen isaa Rabbii wajjin wal dhabde da'awaa isaatiin Rabbii wajjin ka waliif fayyu ka maallaqa haajame rizqii inni kennuun ka gartee haajaan baatu ka akkasi Rabbi nu haa taasisu. Maali as bira rakkoon dhufe aamin jee haga. Ka akkasi Rabbi nu haa taasisu. Aaya ati keessi hin qabne kanallee san Rabbi si haa taasisu.